Influence oduun been sigaara, oduun been ashiisha, oduun been farshoo hunnu. Akka zinnaa takkatti farshoo dhuguun zinnaadha. Nam 10 wali qabee abaare bar Rabbiin. Innaa waa dhuguu miti bar. Ka baadhatee deemu abaare bar. Waan wasakhamu. Mootummaan addunyaa jirtu abadan farshoo haraam hin godhan, hin dhoowwan. Maaliif ni beekta? Revenue callaa kannitiif gaa. Silaa hashishni revenue kanne addunyaa guutuutuutu dukkaana seentee akka hamdaanii bitattaa bar. Dhoysaanii gurgura. Tun immoo dirree baateetiifi hin dhorku. Wallaahi gorsa jaalalaatiin sin ja'a bar. Eenyu saahibda laalladhu. Mimman tudhakkirunaa wujuuhum bil aziiz al ghaffaar isa adda ta'e aziiz jechuun bar al ghaffaar ka akkaan namaa araaramu yeroo isa agarte Rabbi nama si yaadachiisu san saahibuu qabda. Wa bin nabiyyi al mukhtaar rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam filatamaa ta'e ka si yaadachiisu nama san saahibuu qabda. Nun deem karaa masgiidaa. Nun deem ilmii haa qaraanu. Masgiida keessa mee arra iitikaafa mee salaata maghriibaa booda ilamaan ishaa'ii teenyee quraana qaraanee haa baanu. Mal goona isfaaltirra teenyee haasawa dhalaa laala maal chaarjii haa godhannu. Haada saahib.